birmadummaa biyya kanaatiif abbichuu cinaa dhaabbatuudhaaf hundi keenya fadhii keenyaan qabsoofnee lafaa kaanee jirra. Waan qabsoon kun kan ilmaan Oromoodhaan ta'echa rakkoo jirtuu fi waan jiruun daanuu cinaa dhaabbatuudha qabnaa jennee fadhii teenyaan ganama galgala kaanee baana. Dargaggeessa hafeefis hundinuu barachuu iddoo raayyaa ittisa biyyaas haa ta'u hojii biraa kamiyyuu irratti haa ta'u hirmaachuudha qabnaa hamilee walii kennuu qabnaa. Harka mataa kiyya fadhiidhaan hundi obboleen keenya fadhiidhaan kan dhufan. Fadhiidhaan dhufnee hirmaannee cinaa dhaabbatuudhaaf raayyaa daangaa juntaa dhahinee dhabamsiisuudhaaf karoorfannee lafaa kaane. Yoo biyyi jiraate hawaasni keenya jiraata tujjaarri keenya naggadaan keenya qotee bulaan keenya yoo biyyi jiraate isaan jiraatan. Isaan kana eeguudhaaf halkanii guyyaa kaanee murannee lafaa kaanee jiran sodaa tokko malee. Maqaa nageenya biyya kanaa kabachiisuu fi qaccabni kana dura jira akka hin jirreef ammaan tana kan dhaabbannee kaane. Dargaggoon hunduu karaa kanatti dhuftanii galmooftanii seentanii raayyaa ittisa biyyaa makamtanii nageenya biyyaa akka kabachiisiftan dhaamsan isinii dhaamu. Wanni hin deemaa jiru kun ani akka mataa kiyyaatti fadhiidhaan. Aanaa kiyyarraa ka'ee fadhiidhaan hanga godinatti jechuudha. Ittiin deemee dhufu. Yoo biyyi kiyyi kun nageenya qabaateen ani nageenya kan argadha jedheen ganama subii otoo huccuu tokko nufatiin ka'ee manaa deemee dhufe jechuudha fadhii kiyyaan. Arrallee kee namni fadhii hin qabne nu keessaa akka boojannee baafnee fadhii keenyaan gamtoomne hanqarraas geenye jirra jechuudha. Ilaa ammaa waa hedduun dhagamaa jira. Juntaan waan inni balleessaa jiru waa hedduullee dhagaatiin jira. Kun harkultillee itti jira. Kanaafuu bakka inni itti murteesseetiin jira duraanuu raayyaa ittisa biyyaa ta'e juntaa kana cabsuudhaaf anis amma onneedhaan qophiidhaan jira. Raayyaa ittisa biyyaa jechuun nageenya kabachiisuudhaaf san itti murteessinee nageenya biyyaa tasgabbeessinee akkasitti itti fufnaa jechuudha. Uummanni Oromoo wanni leenjuu fidachuu qabuuf ka isarra miidhamee hin jiru. Ka isarra gabrummaan irra turtee hin jiru. Gabrummaan sun nu deebi'uu hin qabdu. Gabrummaan sun nu deebi'uu hin qabdu. Arra carraa gurguddaa qabnu. Arra aangoo gurguddaa harkaa qabnu. Furtuu gurguddoo harka keenya jirti. Furtuu tana eeggachuun ta'abbaati. Guyyaaniin kalee biyya diige. Oromoo waan tuffattuuf. Oromoon immoo yoo hidhattee kaate saba guddaa kana bakka ga'u waan beektuuf waan sirriitti hubatteef arrallee waan sirriitti hubatteef Oromoon tokko taatee akka itti hin deemne Oromoon tokko taatee akka sibiila taatee hin dhaabbanne godhuuf arrallee hojii gurguddaa hojjechaa jirti. Uummanni Oromoo dargaggeessi Oromoo kana sirriitti hubachuu qaba. Dargaggeessi Oromoo dubbiin nuu galuu qabdi. Dubbiin sirriitti nuu galuu qabdi. Nama waraana qabuutu biyya tolfachuu danda'a. Biyya tursiifachuu danda'a. Nama waraana qabuutu aangoo tursiifachuu danda'a. Aangoo dhalootaaf sabaaf dabarsuu danda'a. Kana hubachuu qaba dargaggeessi Oromoo. Arra carraa olaanaa qabna muti. Finxaaleeyyii wixxifattu. Finxaaleeyyii wixxifattu guddina Oromoo beeti. Oromoo karaa adda addaatiin akka diigamtu barbaaddi. Oromoon immoo osoo isin jirtanii aangoon tun lammuu duubatti hin deebitu. Lammuu duubatti hin deebitu. Lammuu duubatti hin deebitu osoo isin jirtanii arran laalinaa boru laalaa. Hegeree sabaa laalaa. Hegereen sabaa isin harka jirti. Hegereen sabaa dargaggeessa kana harka jirti. Dargaggoon keenya waan xiqqootti mataa qaqqabachuu qabnu. Gootummaa dhalootaan qabnu. Dargaggeessi gootummaa Oromoon gootummaa dhalootaan qabnu. Barabaraan sabaa sablammii ammallee biyya jijjiiruu akka dandeenyu Afrikaaf gaachana ta'uu akka dandeenyu uummanni guddaan kun ni qaba. Kanaaf Oromoon waan qabnu jabeeffachuu qabnu. Iddoo leenjittis naamusaan leenji'uu qabnu. Isin ilma abbaa gadaati. Warra sirna gadaa qabu. Warra naamusa kabajaa qabu. Warra duudhaa qabu. Bakka deemtanittis namni isinirraa barachuu qabu. Namni isinirraa muuxannoo fudhachuu qabu. Isin angafa jala sabni deema. Saba baay'eetu isin jala hiriiree isin jala deemaa jira. Isinirraa immoo waa baruu qabdan. Naamusan isinii dhaama. If duuban deebi'ina lubbuun